Qoomeen ni gama sana dhaabatu kennaa kooti moo intalli ishiin bukkee jirtu sunoo kan maaliiti? Inni na manatti gorsu, inni na lilakkii yaa mucaakoo, hiriyaa shamarran irraa fagaadhu, si kuffisa jaalalli gaafa si qabee, osoo barnoota kee hin xumuriin si kuffisa jedhee ganamaa galgala isa gorsu. Ana dhokatee amma ta'etti intala namaa kokkee qabatee dallaa nama jala naa dhaabata, dallaa namatti naa shokkifamaayi. Maalumaan godhaan jedhanii maal akkuma ta'uu ganamaa galgala miti kanaan gorsu eeshii harmeekoo waan ati jetti tokko lama jedhan hojiirra oolchanaan jedha as bahee intala namaa gateettii qabatee naa dhaabata in safeeffatuun barnoota ganaa iskuulii jira barnoota isaatiin hin loolissinne jaalalli immoo waan baay'ee nama kuffisa jaalalli immoo galma namaa hanqisa osoo barnoota kee hin xumurii yaa ilma koo osoo lafa geessu lafa yookiin immoo lafa geessee hin argiin waan akkanaatti na jalaa hin galiini anaafisii dhaabbanni koo jedhee gorfachaa akka inni hiriyoota isaatii gadi hin taane dibata mataa isaatiillee simboo qabaatee uffannaa isaallee eegee fi kana duwwaa osoo hin taane ganamaa fi galgala carqiinsaa xuraa himuun xoofni jedhee kutaa isaa dirasii dhaqeanii carqiisaa jalaa guuree miicaa guyyaa gaafa tokkittillee otoo carqiisaa hin miiccatiin gorsinani gorsuuf dadhabbiinani wajjin hin dadhabu olmaan koo ganaa shaamarree namaa ganaa intala namaa qabadhu karaarra dhaabadhu ta'e akkanumaan godhan jedhame akkamitti gorsumee dhaloota bara kanaa akkamitti deebi'ume manaa tolee eeshiyaa koon hin jiru firiizii isaanii marmara alatti innaa baan immoo kan biraati qoomeen talittiin kan eenyuti isheen anoo ishiin beeku kan yootime osoo fuula ishee as garagalchite dhaabadhee eeguun qaba dhaabadheen eega gabbar quddos jedhe intala abbaa badhaasaati intala abbaa badhaasaati anaa badhaasu kasi badhaase ela inni waan takka ittiin qabu naamantus nama dubbatu inni waan takka ittiin qabu rushee isaatiin basta qarii rushee isaa duwwaa qaba rushee isaa immoo kan isaati kanaaf qabatee deemu kanaafidha kan inni qabatee deemu yaa intalaa dhagayii yoo dhageesse dhagayii firiizii maratee uffatee bareennaa waan hundumaa waan guuttatti sitti fakkaate abbaa qabeenyaa sitti fakkaate natti fakkaate amma argatta guddaa hiike amma argatta ilaa boruu ulfeesseen fidaan hin ta'u ulfeesseen fidaan hin ta'u mana haadha qiddoo yuutiibiitti ela ulfeesseen fidaan abadan hin ta'u of danda'aniitti ija godhataniit firii buusaniit waa harkatti qabataniitidha kan baatanii yookiin immoo kan fidanii manatti dhufan barnoota sanaa dhiiseetu qo'annaa sanaa dhiiseetu gargaarsa mana keessana gargaarullee dhiisee huccuusallee miccachuu dhiiseetu dubartii namaa qabatee karaa dhaabata abadan kun hin ta'u abadan kun hin ta'u isatti hin dubbadhu jalqaba isatti hin dubbadhu isaan waan tokko iyyuu hin gaafadhu intalittii sana argee dirqama gaafachuu natti ta'a eessattan ishee argadha lafa kamittan ishee argadha bilbila ishee irraa fudhadha ijoollee ollaa sanaarra bilbila ishee fudhadheen bilbilaaf akkam nagaa keetii jirtaa nagaa galata waaqayyo akkam jirtu maama ayyaa keessanii anuu nagaa gootii yeroo darbe ilma koo faanaa dhaabachaa turteen mee maalidha maal isaa beektaa eenyummaa isaa beektaa maal qorattee maal bira geessitu ilma koo faana karaa gubbaa wajjin dhaabatta dallaa abbaa bushurii jallatootiin dhaabattanuun sin arge gateettii kee qabatee sisusukkuma dhaabbatee maali mee shamarramti yeroo kana maalota kana sin godha osoo hin guddatin osoo mataa waliin qabatin osoo harkatti hin qabatin inni sinii dhiira goottotanii dhiira kana aammattan susukkumtan maalidha wanti hundumtuu yeroo qaba wanti hundumtuu yeroo qaba sin kiristaana miti wangeela hin dubbifattani wanti hundumtuu yeroo qabaadha macaafa fakkeenyaa keessatti jechuudha ati barnootarra jirtanni barnootarra jira mee
me kanatti qabattee ilma koo karaarra dhaabattu. Firizii maratee caccee huccuu uffatee jennaan sitti bareennaan waanuma abbaadhuma foqee saandaraa wayii sitti fakkaate. Lammata dhaaba isaan gahe lammata armeen kee natti seeratan jedhe armeen kee natti seeratan jedhe mucaan kun immoo omaa tokko yoo siif hin godhu boruun si kuffisa ati dubartiidha ati shaamarreedha. Ani isaan hin gaafanne amma maa wajjiniin dhaabatte maa wajjiniin kana goota hin jenne guyyaa ta'e isas gaafachuun koo hin oolu nan gaafadha. Garuu abadan boru si ulfeesse karaarratti gaafa si dhiise akkas jette gara mana kooti akkati hin geenye. Akkas jette akkati gara mana kooti hin geenye. Miidhama kee hin barbaadu. Miidhama kee hin barbaadu. Salphina kee hin barbaadu. Ati shaamarreedha. Gana nama ola deemudha. Gana barnoota keerra jirta. Lafa yaaddee waan geesse hin qabdu. Inni immoo sitti himamti waan tokko itti hin qabu. Dhugaan siin jedhela waan tokko itti hin qabu. Hirkatee jiraachaa jira. Haadhatti abbaatti hirkatee jiraachaa jira. Omaayyuu wanti inni qabaatu immoo waa inni gaafa inni qaba jedhamu immoo barnoota isaa edda xumuree edda eebbifamee bakka ga'umsa isaa edda argee yoo karaa barnoota isaatillee darbuu fi baatillee jireenya dhuunfaasaa hojii dhuunfaasaa edda qabaatee booddee gara ilma dhiiraa tokkotti siqu. Har'a ilmi dhiiraa biddeena haadha isaa harkaayyuu nyaatee hin quufne biddeena haadha isaa harkaayyuu nyaatee beelan baane ganaa fichuu karaa gubbaarra dhaabbattanii walammastuu jechuudha. Wal dhuungattu wal sukkuumtu. Kuni anaaf fudhatama miti. Ani keessaan qabu. Abbaa fi haadha keetti osoo ilmi dhiistamoo dhiistu. Aftamoo biraan haftu. Kanaa hin daf. Harmee akkas miti baqqaanni wantoota tokko duraanii bilbilaan naasofna tureeyyuu achi booddee baqqaanii siin gad sin dhiisu kanaaf jaalallee kootidha manaa koodhumaatidha minaaminna naan jedhee achumaan hin tolle bakka jedhee bakka waan akkasii ta'e immoo dirqama isaatii waliin dabarsuun barbaachisaa mitiidha kanarraatiin kan ka'een bakka tolee dheeni wal arguu qabna naan jennaanii safaana wal argee iddoonti wal arginu immoo bakka achumatu mijata jedheeni wal argine malee wanta biraa abbumamuu fi miti wanta biraa manaamina jedhamuu fi miti siin jechuu jaalladha amma wanti goone wanti dabarsine tokko illee hin jiru. Amma injiruu fi injiraa osoo hin taane injiraata akkamitti immoo jiraata ilmi dhiiraa si gowwoomsa intala gwaan intala qaba ilmi dhiiraa si gowwoomsa bakka dukkanaa wayitti si waama kottu wajjin shaayii dhugaatiin jedhee si gowwoomsuu mala in gowwoomta jaalalli nama gowwoomsa ilarraa fagaattee waan hundumaa goota malee tokkicha si gowwoomsee si waliin onallallee botaa siif hin kennu eessa baashidhatti siin jedha jaalala kaleessa siif ibsaa ture jaalaladha siif ibsaa turellee boru siif hin ibsu of eeggannoo godhadhu. Aishi bakka armee dasin jettanii aishi bakka rakkoon hin jiru waan sin jettan immoo fudhanne taanaan hin ulfaata waan ta'eef tole rakkoon hin jiru. Akkasidha bakka. Akkasidha armeen kee yoo inni waan tokko si gaafatu ta'e armeen kee masxanqaqa natti kennan jedhee yaa macarrashaa isa faana akka waliin agarree si kuffisaa homaan qabu rushuusaa malee naan jedhanii kanaafiyyuu immoo ani nama homaan qabne faana erumma gaggeessuu hin jalqabu boruun otoo lafa kaayyoo keetii hin gahiin kuftanaan jedhanii duraan dursi barnoota kee xumure innis barnoota isaa xumuru naan jedhanii jedhiitoo jechuudha dirqim godhii qadaadiitti biraa deemu. Ishii sawa ishii nagaa ta'e.